Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Salawaata Rasuula irratti buusaa isiniin jechaa jecha ajaa'ibaa wahii sii hima. Kiisiin teenna chaarjii hin fixatinii. Kadhadhu Rabbii keen hifatinii haajaan obboleessaa ima bayaa yoo garaan qoshaashaa hin godhatinii jedhe. Wallaahi kalimaa ajiiba. Jecha silaa bishaan warqiitiin barraahuu qabu. Kiisiin teenna chaarjii hin fixatinii jechuun bar Rabbi nun hiyyoomsinii. Ka Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu aleyhi Allaahumma innii a'uudu bika minal faqr hiyyumma irraa sitti maganfadhaa jedhan. Isa sanii bar kiisiin chaarjii fixachuun kadhadhu Rabbii keen hifatinii jedhe. Ilma namaa ati yoo kadhatte, yoo harka jala qabatte, yoo ebel waan akkanaa naa godhi jetteen si hifata. Rabbi ammootuu adada ati isa kadhattuun, adada ati naa kenni jettuun sitti gammada, ufitti si qabaa deema, sii kennaa deema. Faallaa ilma namaati jechuu. Kanaaf kiisiin teenna chaarjii hin fixatinii kadhadhu Rabbii kee hin hifatinii jedhe. Hajaan obboleessaa ima baya yoo garaan qoshaashaa hin godhatini. Yoo ati Duniyaan ati nyaattu ta halaalaa yoo taate, uffanni ati uffattu uffata halaalaa yoo ka ta'u taate, wa maksabuhu halaal, dalagaan tee ta halaalaa taate taanaaniin wanni ati kadhatte guutuun sii awwaatamtii jedhe. Gaafa ammootu nyaataa dhugaatiin kee bade, uffanni kee bade, wa max'amuhu haraam fa annaa yustajaabu laha jedhan. Nama nyaataa dhugaatii fi uffannaa fi adeemsi isaan tolin halkanii guyyaa Rabbitti osoo ka boohu taate Rabbi isaan awwaatuu jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu aleyh. Kanaaf ijoolleen Oromoo as deebitee warroota waa tolchu sanillee haa jettaniisi warra baaroo sanillee haa jettanii jecha bareedatu afaanii bahe. Kiisiin teenna chaarjii hin fixatinii, kadhadhu Rabbii kee hin hifatinii jedhe ka nama hin hifanne isa, ka maa na kadhatte jedhee harka qullaa sin deebifne isa. Hajaan obboleessaa ima baya yoo garaan qoshaashaa hin godhatinii jedhe. Qoshaashaa jechuun bar ebelu eessaa argate, maaliin argate, maaliif argate? Jettee homa namaa kana jala deemtee waanyo yoo gad teetteen alatti qalbiin tee qulqulluu taateetini jennaan Rabbi qulqulleesseetumaan sii kennaa jedhe. Ajiib! Salaamu aleykum. Jecha ilma namaa kana uumu isallee isuma godhee Rabbi isa uume. Sillee sima godhee Rabbi si uume. Ilaalchi ilmi namaa kuni garagara. Quba lamaan kana yoo akkanatti isinii qabe Ati yoo achii as laalte meeqa yoo siin jedhe lamaa naan jechuu dandeetta. Inni achii as laalee meeqa yoo jedheen 11 naan jechuu dandaya. Inniin 11 jedhellee sirriidha, atiin 2 jetteetiniin jettellee sirriidha ilaalchi keessan lamaanuu. Maarree ilma namaa wajjin jiraachuudhaaf maal si barbaachisa jennaaniin dhaamsa Rabbi Qur'aana keessatti Nabi Muhammadin salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi isaa dhaame. Walaw kunta faddan ghaliidhal qalbi lanfadduu min hawlik Yoo jechummaan kiyya haa fudhatamu, adeemsummaan kiyya qofti haa tahu jettee qalbii jabaattee homa ani jedhetu taha jettee ka deemtu taate namni si wajjin jiraachuu hin dandahu, ilmi namaa dhiisee si biraa deemaa jedheen. Kanaafuu nama wajjin jiraachuudhaaf maal godhuu qabda jedheen Rabbi Nabi Muhammadiin fa'fu anhum irra walii dabruu. Namni dogongora wayta namni dogongore irra walii dabruu. Wastaghfir lahum irra walii dabruu bira tartee dhiifama walii gootee araarama walii kadhachuu. Inni sadaffaa washaawirhum fil amr osoo haga feetellee ka beeytu taate dandeettii feetellee osoo ka qabaattu taate namaaf yaada keessan share gootee waan akkanaa akkanaa yaadee waan akkanaa hojjachuu fedhee mee maal jettan jettee namarra yoo ka fiddu taate ilma namaa wajjiin deemuu ni dandeetta. Adduma dubbadha adduma mul'adha dubbiin tiyya malee hin taatu jennaaniin kuftee beeki. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Himatu gabbaru yaa kajeelamaa kajeelu makluuni barru yaa kajeelamaa kajeelu makluuni barru asaaba rasuule nutu lubbuun qusate nasriitiin malee hagamtu duniyaa horate hagam kadhume jannatul firdoosa jiru yaa kajeelamaa kajeelu makluuni barru musabul khayriin dardara diinii kutate. Jihaada deemaaf rasuula rabbii kadhate filadhe jedhee kananii fiddoosa jiru yaa qajeelamaa qajeelu makluuni barru. Jihaada kana bandiraa mirgaan qabate mirgi fudhamnaan bitaadhaan dafee butate waan kuftu jedhee nagaan lubbuudhaan jiru Yaa qajeelamaa qajeelu makluuni barru. Bitaa muramnaan ilkaan isaatiin qabate. Dhiiga harkarraa gadi roobu yoom yaadate. Jannata laalee inni waa uf laalaan jiru. Yaa kajeelamaa kajeelu makluuni marru. Waan Abaa Bakrii osoo martinuu hubate. Manguddoo keessaa ka dura diinii qabate. Waa hela Rasuul ka biraa namne yoo maru. Yaa kajeelamaa kajeelu makluuni Waa irraa nafne waliin seene gaara ira. Sobaami dubbiin kitaaba Rabbii irra jira. Ijji isaa rabsu rasuula tiisaa yoo maru. Yaa kajeelamaa kajeelu Hirriibni qabna rasuul gaafa gaara ira. Lafan ciisini yaa nabii jedhee rabbii jilba koo kanarra. Osoo si yaadu jedhee lubbuudhaan haa taruu. Yaa kajeelamaa kajeeluma Boraatii godhee jilba isaa nabii rabbiitti miila isaa jalaa jawween ol ba'e isatti hin kaasu jala nabii naa dhumu jismiin koo marru yaa kajeelamaa kajeeluma ni marru bofni sun nyaatee laalannaan jismiin isaati imimmaan isaa ajaa'iba koo nabiitti. Rahmanni haadha rahmata rasuulaan taruu yaa qajeelama qajeeluma Maal narraa taate jedhanii abbaaf obboleessa kiyya jedhee nyaatamee foon jismii kan koorran jiru yaa qajeelama qajeeluma ni maru. Rasuulli garraan foon dhumee jismii irran jiru itti tufaniif deebi'ee kakaanuu taruu sabrii akkasii rahmaan nu maraa hiru yaa qajeelama qajeeluma ni maru. Wabillaahi tawfiiq. Rabbiin ufii jaalatee tolchee bareechisee samaawaata torban irraa gadi nuuf buusen yaa nabiyyii kiyya Muhammad jidhii na kadhadhu na gaafadhu yaa Rabbii kiyya beekumsa naaf dabali jedhiiti na gaafadhu jeen jeen wallaahi bakka bareeda jirtan bakka Rabbiin nabiyyii ofiitti dubbatee beekumsa na gaafadhu siif kenna jeen jeesan jirtanii itti fufaa bakka jaalatamtuu jirtan. Ammallee hoo Rabbiin aayata biraa keessatti dubbatee qul hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun sila wal qixxaayani jedhii yaa nabiyyii kiyya Muhammadiyo warroonni waa beekanii fi warroonni waa hin beekne wallaahi wal hin qixxaan jedha Rabbiin asumatti ofumaa jawaaba deebisee bakka bareeda jirtan bakka filatamtuu jirtan yaa obboleeyyan kiyya of hin dagatinaa Tola Rabbii keessanii ofirratti shakkaraa, itti sabbaraa, jabaadhaa Rabbiin galmaan isin haa ga'u. Ni'imaan hin beekamtu maal jennaa iniin eega namarraa deemte malee itti shakkaraa. Rabbiin bakka kana isin dhaabee as isin fidee nama duniyaa dalagatuuf biyyaa ba'ee asitti qur'aana kattame jedhe ee miskiina wallaahi jedhe Shee Amiin Ibro. Rabbiin isin milkeessee galmaan isin gaha jabaadhaa. Itti cinqamaa itti sabbaraa wallaahi nama akka oromoon jette nama deege fi nama deemetu waa argaa jedhan akkaataa qur'aana kan itti barattan akkaataa itti ustaazni keessan isin barsiise isinii fi rabbitu walitti beeka osoo madaamiin azaa si gootu yeroo tokko meeshaa olii gadi garagalchaa yeroo tokko silkii kan kee harkatti qabachaa ol fuute mee ati of laali yaa obboleettii tiyya qaalii yaa barattoota markaza kanaatiif barattoonni markaza adda addaa irraa dhuftan Akkamitti akka qur'aana kana itti barataa jirtan itti sabbaraa Rabbiin galmaan isin haa gahu wallaahi Rabbiin aayata ofii keessatti dubbate yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat Rabbiin ol fuudha jedhe isaanirraa warroota amanan isinirraa akkasiyyuu miti walladhiina uutul ilma darajaat warroota beekumsa kennamanii jaan sadarkaa isaanii hammana kan jedhamne ol fuudhaa jedha Rabbiin Qur'aana ofii keessatti yoo dubbatee jiru itti sabbaraa bakka Sanii Rabbiin isin haa jajjabeessu, Rabbiin anaaf isiniin haa jedhu, Rabbiin isinirraa haa jaalatu, isin haa milkeessu. Ilmii teessan ilmii barakaa, ilmii samaraa qabdu, ilmii quwwaa qabdu Rabbiin isiniif haa taasisu, isin haa milkeessu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. وما أخطأتم فمن نفسي ومن الشيطان، وما أصبتم الصواب فمن الله، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفوا وصفوا isinin jaa, halkan gaarii, nagaa keessa naaf bulaa isin yaa ustaaza keenya qaalii fi jaalatama nama. Hayyee, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير وأحسن الجزاء. Rabbiin jazaa isinii haa kafalu. Nama nasihaa keessan namni hundi dhagee itti fayyadamu Rabbiin isin haa taasisu inshaallah. Warroonni ustaazota warri jala kana jirtan ol ba'a inshaallah. Du'aa'ii obboleettii teennaa godha, akkasumas obboleessa keenna obboleettii ufii surprise jedhan godhe kana inshaallah du'aa'ii gadi qabaa fi godhaaf inshaallah. Ol baya kan jiraanne taate warroonni.